Despite some territorial losses, ISIS still controls large swaths of territory in Iraq and Syria. Embassy Russia finfinne jirbarru khamis khaleessa fuul Facebook isarra barrees jedhanii lammiilee Itoophiyaa khawraa Russia Ukraine rabbant deeggaran jajuun isaa jarmamufachiiftee jedhan barattooti qaroo dhabeeyyii yuunivarsiitii waan gargaararra eebbifaman hojii malee taa'uu jiran immoo qaamni dhimmi ilaalfummaat kanuu kennu jechuun gaafachuu irratti argamu yeroon ingiraatsan deema. Jecha suukaneessa abbaa filmirratti aanaa gindabarat keessa raawwatam jedhanii maatiif hawaas naannichaallee dabalatee uummata rifannoof guddaaf saaxiluu isaa dubbatamaa Abiraan Birruu dabalat qaba. Waaraan kaaba Itoophiyaatiin naannolee akka Affaariif Amaara keessa baatii adoolessa dabrerra jalqabee xiqqaat namoota 400 hojjeefaman haadhibbi sadi caalan immoo akka jaba miidhamuu koomishiinarii mirga namoota Itoophiyaa balbaloomsa oduu teentalaatiin immoo waa'ee ASAL santeemina hoogganaan gara Islamic State kaaba Sooriyaa keessa waraan Ameerikaatiin ijjeefamu Aljaziiraan gabaas ajajaan garee waraana kun Abu Al-Hassan Al-Shim Al-Qureesh ijjeefamu bulcha guddaa duraanii Abubakar Al-Baghdadi taanse baalli qabatee taa'u haleella waraana Ameerikaan jalqabji gurraan dhan dabre keessa raggooteen lubbuu dhabee jedhanii bittochees 11 jimaat barri 2022 guutuu duqabnuutiif Abiraan Birruu sanee bujjeera. Bakkarraan of dortaa marattuu nageenya keenya isnaa dhaqqabuu daawwattoota OMN oduuwwan isaatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Abiraan Birruutu oduu isinitti himama. Qondaalli olaanaa adda bilisummaa Oromoo Boobattee Urgeessaa mirga wabiin hiikamuutiin gara mana wal'aansaatti geeffamuun isaanii dhaga'ame. Boobatteen mana hidhaatti dhibee tiruutiif saaxilamee wal'aansa dhorkamuudhaan tibbana haala fayyaa yaaddeessaarra jiraachuu maatii fi abukaatotarraa odeeffannoo arganne odeeffachuun gabaasaa turre. Boobatteen hiikamee wal'aansa akka argatuuf yaalii maanguddoo fi qaamoleen garaagaraa taasisaa turanii mirgi wabii eegamee fi mana hidhaa buraayyuutti hiikamuun gara mana wal'aansaatti geeffamuu OMN odeeffatee jira. Qondaalonni siyaasaa adda bilisummaa Oromoo Boobattee waliin hidhaman haala qabiinsa badaa fi wal'aansa dhabuu hidhamtoota siyaasaa ilaalchisuun tibbana lagannaa nyaatarra jiraachuu abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baay'isaa ibsanii turan. Qondaalota ABO kanneen dabalatee miseensonni fi deeggartoonni addichaa kumaatamaan lakkaa'aman manneen hidhaa garaagaraatti itti fufiinsaan dararamaa akka jiran wayita ta'u hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaas mana ofiitti hidhamanii argamu. Qondaaltonni fi miseensonni Koongireesii Federaalawaa Oromoo akkasumas hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman biroon ammallee hidhaa jiraachuun isaanii beekamaadha. Barattoonni karoo dhabeeyyii yuunivarsiitiiwwan garaagaraatti eebbifamuun hojiitti seenuu danqaman qaamni dhimmi ilaalu furmaata akka kennuuf gaafatan. Barannee daandii irratti kufuu hin qabnu osoo ogummaa qabnu harka namaa ilaaluu hin barbaannu ka jedhan barattoonni karoo dhabeeyyiin kunneen carraan hojii akka kennamuuf Finfinneetti hiriira ba'uudhaan haga waajjira pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaatti deemanii gaafatanii jiru. Yihuun Ingadaa gabaasa bal'aa qaba. Karoo dhabeeyyiin naannoo Oromiyaa dhaabbilee barnoota olaanoo garaagaraa irraa eebbifaman carraa hojii dhorkamne rakkoo irra buune jedhu. Karoo dhabeeyyiin yuunivarsiitiiwwan Finfinnee, Jimma, Haramaayaa, Diillaa fi Dabra Biraan fa'aatti eebbifaman kunniin haala ulfaataa keessa taanee barnoota keenya hordofuu fi dandeenyus mootummaan carraa hojii nu dhorkateera. Hojii dhabdummaaf saaxilamne rakkoo irra buuneerraa jechuun Finfinneetti hiriira bahanii furmaata gaafataniiru.
barannee daandii irratti kufuu hin qabnu osoo ogummaa qabnu kadhattuu ta'uu hin qabnu kan jedhan dhalattoonni Oromoo kunneen qaroo dhabeeyyiin naannoo Oromiyaa keessatti argaman akkuma nama kamiyyuu hojjetanii jiraachuu akka qabaniif karri hojii akka banamuuf gaafatan. Labsiin qacarrii mootummaa naannoo Oromiyaatiin ba'e mirga keenya kan daangessudha kan jedhan qaroo dhabeeyyiin kunneen labsicha ni mormina irra deebiin akka nuuf ilaalamuufis gaafannaa jedhan. Labsi qacarrii mootummaa naannoo Oromiyaa baasee ni mormina sababni isaa mirga lubbuun jiraachuu keenya waan sarbeef kanaafuu labsi mootummaa naannoo Oromiyaa qacarrii wal qabsiisee baasee qaamni mootummaa gaaffii isaanii simatee furmaata kennuuf hayyamamaa hin taane poolisiin nu bittimsee ofirra nu deebiseera jedhu. Miira tuffii fi miira gadaantummaatiin ilaalamuu hin qabnu gaaffii keenyaaf deebii malu barbaannaa jedhu lammiileen kunneen fuulduraafis adeemsota mirga qaama miidhamaa sarban kamuu dura kan dhaabbatan ta'uu ibsuun dhimmi isaanii xiyyeeffannoo malu argatee mirgi isaanii akka kabajamuuf garuu tumsi hawaasa maraa murteessaa ta'uu dhaammataniiru. Walumaan deema. Caffee barbaadan. Caffee jechuun eessa? Asii kun. Abbaa pirezidaantii. Ajjecha suukkanneessaan humnoota mootummaatiin abbaa fi ilma irratti aanaa Abuunaa Gindabaratitti raawwate maatii fi hawaasa keessatti rifaatuu guddaa uume. Maatiin wareegaman kunneen warra jireenya ofii mo'achuuf carraaqqatanii bulan malee hirmaannaa siyaasaa tokkollee warra qabanii miti jedhu miseensota maatii keessaa warri dubbifne. Ajjechaan kun akkamiin raawwate gabaasa bal'aa qindeessinee jirra. Taateen dhageettiif hin tollee fi maatii keessatti godaanni saamaa dhiisee darbe kun aanaa Abuunaa Gindabarat magaalaa Qalaaxee keessatti raawwate. Maatiin obbo Joonsee daldaltoota daldalaa fi raabsaa dhugaatii hojjetanii jiraatu. Jireenyaan ammoo aanaa Gindabarat keessa jiraatu. Torban roobii darbee ilmi obbo Joonsee Qananiisaan Finfinnee irraa dhugaatii fe'ee gara Gindabarat konkolaachisaa ture. Osoo Finfinnee irraa galu karaa irratti humna ammaaf nu adda baasuu hin dandeenyeen qabame. Humni kun Qananiisaa ukkaamsuus konkolaataa fi gargaaraa isaa garuu hin uggurre. Gargaaraan konkolaataa uffatee nagaan yoo galu Qananiisaa humnoonni kunneen guyyaa lama booda caakkaa bulchanii gadhiisanii jedhu maatiin OMN dubbise. Kana hordofee warri mootummaa akkamiin shaneen qabdee gannama dhiifti isinuu shanee waan taataniif malee jechuun konkolaataa maatii kana aanaa Abuunaa Gindabaratitti qabanii waajjira mootummaa galchan. Sanbata dabre immoo abbaan Qananiisaa obbo Joonseen aanaa keessa jiraatan Gindabarat irraa gara Abuunaa Gindabarat deemanii konkolaataa koonaa gadhiisaa jechuun bulchiinsa aanaa sanaa gaafatu. Konkolaataan keessan mana maree nageenyaatii waan shakkameef qoratamee isinii gala jechuun deebisaniif. Wiixata darbees irra deebiin dhimuma kanaaf gara Abuunaa Gindabarat kan deeme maatiin obbo Joonsee yoo gara mana isaanii ofirra deebi'an humnoonni mootummaa Qananiisaa barbaanne jechuun abbaa fi ilma walitti qabanii hidhan. Kan hidhamanis aanuma keessa jiraatan Gindabarat keessatti. Gaafa kibxata darbee abbaan Qananiisaa obbo Joonseen dhibee olka dhiigaa waan qabaniif akka mana yaalaa deeman gaafatatan. Itti gaafatamaan humna addaa poolisii aanichaas heeyyameef. Guyyaa roobii darbe immoo obbo Joonseen ilma isaanii Qananiisaaf nyaata geessuuf bakka itti hidhame deeman. Guyyaa kanas ilma isaanii mana hidhaa keessa dhaban. Ilmi isaanii eessa akka jiru humnoota poolisii yoo gaafatan yakki kan raawwatame Abuunaa Gindabarat keessa waan ta'eef garas erginee jedhaniin. Kanaanis abbaan Qananiisaa obbo Joonseen gara aanaa Abuunaa Gindabarat qajeelan. Abuunaa Gindabarat yoo ga'an humnoonni poolisii dhugaatii maatiin obbo Joonsee raabsuuf Finfinnee fide konkolaataa isaanii irraa buusanii walii qoodaa jiru. Obbo Joonseenis maaliif qabeenya koo akkana gootu jechuun poolisootatti dubbatu. Humnoonni poolisii achi turanis shaneen qabeenya eessaa fidde jechuun obbo Joonsee bifa suukkanneessaan galaafatan. Ilmi isaanii Qananiisaanis asumatti humnoota kanaan galaafatame. Kana kan dhaga'an maatiin isaanii Gindabarat irraa dhufuudhaan reeffa fudhatanii guyyaa kaleessaa awwaallatan. Gochaan kun gochaa godaanni saamaa maatii keenya keessatti dhiisee darbee jedhu maatiin OMN'if yaada kennaniin sagaleen isaanii qilleensarraa akka ba'u hin feene. Aanaan Gindabarat gandoota baadiyyaa 31 fi magaalaa 3 qabdi. Magaalota irraa kan hafe haalli nageenyaa gandoota baadiyyaa yaaddoo jabaa jala jiraachuu himama. Aanaan Abuunaa Gindabaratis bifuma wal fakkaatuun aanaa bahanii galuun keessatti yaaddoo ta'edha. Imbasiiwwan Raashiyaa fi Jarmanii Finfinnee jiran waraana ololaatiin walitti jiru.
Imbasiin Raashiyaa Finfinnee jiru barruu kamisa darbe fuula Facebook isarratti baaseen lammiilee Itoophiyaa waraana Raashiyaan Yuukireen irratti bante irratti Raashiyaa waliin dhaabbachuu isaaniif jajee galateeffate. Akkuma abbootii keenya waggaa 80 dura godhan Yuukireen keessatti sirna naazii lolaa jirraa jedhe imbasichi. Itoophiyaa fi Raashiyaan michuuwwan jaboo bara dheeraa yeroo rakkoo waliif birmatanii jedha. Waraana kan irratti Raashiyaa waliin dhaabbachuu keessaniif dinqisiifannaa isiniif qabnaa jechuun ergaa galataa barreesse. Imbasiin Jarman Finfinnee jiru maxxansa kana callifnee bira taruu hin dandeenyu jechuun yaada maxxansaa jalatti kenneen eegala. Waraanni kun waa'ee sirna naazii kan nuti armaan dura sirriitti beeknu loluu miti jedha. Maqaa sirna naazizimii loluutiin biyya birmadummaa qabdu weeraruu fi daa'imman dabalatee lammiilee nagaa irratti boombii roobsuun ofitti amanamummaa dhabuu agarsiisaa nama gaddisiisaas jedhe imbasiin Jarmanii Finfinnee jiru. Raashiyaan diimokiraasii mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu fi sagalee uummata Yuukireen irratti lola bantee jechuun qeeqe imbasiin Jarmanii Finfinnee jiru. Atleet Xurunesh Dibaabaatiif siidaan dhaabbate. Siidaan kun giddugala atleetiksii Xurunesh Dibaabaa kan magaalaa Asallaatti argamutti dhaabbachuu miidiyaaleen gabaasanii jiru. Xurunesh dorgommiiwwan atleetiksii garaagaraa irratti hirmaachuun irra deddeebiin gootummaa ishee kan mirkaneessitu wayita ta'u injifannoon dachaa Olompikii Beejing irratti gonfatte kan yeroo mara ittiin jajamtu keessaayi. Siidaan Xuruneshiif dhaabbate kun atleetonni lafaa dhufa gootummaa ishee akka dhaalaniif kan onnachiisu jedhamee jira. Naannolee Affaarii fi Amaaraatti baatii adoolessaa bara darbeerraa eegalee yoo xiqqaate namooti nagaa 403 ta'an ajjeefamuun namoonni 309 ta'an qaama miidhamtummaadhaaf saaxilamu Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa beeksise. Koomishinichi sarbama mirga namoomaa naannolee lameenitti mudate ilaalchisuun qorannoo gaggeessee fi gabaasa qorannoo ifa taasiseen qooda fudhattoota waraana kaaba Itoophiyaatiin lammiilee nagaa irratti ajjechaa fi sarbamni mirga namoomaa raawwatamee jira jedhe. Humnoonni Tigraay naannolee Amaaraa fi Affaaritti isin basaastota bilchiginnaatti waraana mootummaa deeggartaniitu qawwee fidaa jechuu fi sababoota garaagaraatiin namoota nagaa ajjeesaatu eera gabaasichi. Yakkoota gara jabinaa qaanfachiisoo ta'an raawwatanii jiru, qabeenya mancaasanii jiru, saamicha guddaas raawwatanii jiru jechuun himate koomishinichi. Gama birootiin naannoo Amaaraa keessatti erga humnoonni Tigraay naannicha gadhiisanii ba'anii booda humnoota Tigraayin tumsitaniitu jedhamuun namoonni ajjeefamaa turu gabaasi qorannoo kun ibsee jira. Gochi kun keessumaa godina addaa saba Oromoo Walloo aanaalee fi magaalota garaagaraa keessatti irra deddeebiin raawwatamaa turu OMN gabaasa turuun ni yaadatama. Dhalattoonni Tigraay naannoo Amaaraa keessa jiraatan haala tureen sodaan nageenyaa itti dhagaamee qe'ee isaaniirraa baqachuuf dirqamu ka'eeru gabaasi kun qabeenyi isaanii humnoota mootummaa fi qaamolee hawaasa naannoo keessa ta'aniin saamuu ibsa. Hidhaan akka feetee namoota ukkaamsuu dirqiin gudeeduu fi miidhaan koorniyaa giddugala godhatee naannolee lamaanitti raawwatamus ibsee jira Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa. Naannolee Amaaraa fi Affaaritti dhaabbilee fayyaa 2409 ta'an irratti miidhaan qaqqabu. Dhaabbilee barnootaa 1090 ta'an guutumatti manca'uu fi 3220 kan ta'an miidhamuu ibsa gabaasichi. Baankii Daldala Itoophiyaa dameelee 346 dabalatee dhaabbilee faayinaansii irratti haleellaa raawwatameen birriin biiliyoonaan lakkaa'amus ibsee jira. Kun hunduu kasaaraa waraanaa lola hiika hin qabne ka bulchiinsa Abiy Ahmed humnoota Tigraay irratti baneen wal qabatee mudateera. Haalduree tokko malee dhukaasi dhaabbatee furmaanni karaa nagaa akka barbaadamu qorannoonni akka qaama walabaa fi amanamaan gaggeeffame yakkamtoonni seeratti akka dhiyaatan hojiin miidhamtoota deebisanii dhaabuu xiyyeeffannoon akka hojjetamuuf gaafatee jira Koomishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa. Oduu maddeen alaarraa arganneen goolabna. Hoogganaan garee ISIL kaaba lixa Sooriyaa keessatti waraana Ameerikaatiin ajjeefamuu IS amanee jira. Gameessi garee tanaa Abu Al-Hassan Al-Hashim Al-Qureesh ajjeefamuu bulchaa guddaa duraanii Abubakar Al-Baagdaaditti aansee aangoo kan qabate yommuu ta'u, haleellaa waraanaa kan Ameerikaan jalqaba ji'a guraandhalaa keessa raawwatteen boombii ofitti dhoosuun miseensota maatii isaa dabalatee namoota hedduu balleessee badee jedhu. Kana malees dubbii himaan waraanichaa Abu Hamza Al-Qureesh kan jala ajjeefame gareen milishoota Iraaqii fi Sooriyaa kun waggoota 3 keessaa haleellaa Ameerikaan irratti tolchiteen bulchoota hedduu dhabuusaas dubbatamaa jira. Guyyoo Waariyoo gabaasa bal'aa qindeessee jira.
Idlib province is close to the Turkish border, and US Special Forces stormed a building in the town of Atmi. Hoogganaan garee ISIL Sooriyaa keessatti Ameerikaan ijjeefamu jaarmiyaan isaanii Abu Al-Hassan al-Shim al-Qureesh jedhama. Ganna eenyummaaf jireenyi isaallee baay'een beekama. Ijjeefamu hoogganaa duraanii Abubakar al-Bagdaadii taanse baalli fudhata duree waraan jaaristoota kun haleella Ameerikaan Sooriyaa keessatti rabbanteen kaabilii Damasku biyya nyaachuus Aljaziiraan gabaase. Yakkoottan sarban mirga namoomaa jimlaan namraachiisuuf gaazexeessitoota dabalatee namoota kooliyyee qaqqaluun dhaabbilee idil addunyaa hamufachiiftu loltooti fuulgonofaatuun badisii irra dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin shororkeessitoota jechuun farrajaamte. A senior Iraqi intelligence official and the head of a Syrian activist group say al-Shashani died outside the ISIS stronghold of Raqqa in Syria. Jaalaqaadu bara 2015 irra eegaluun durdeemuma Ameerikaatiin gamtaa mootummoota addunyaa waraana irra banullee garee finxaaliyak Boko Haram, Al-Shabaab, Al-Qaida, Harakat Al-Shabaab, Al-Muhajiditiif Talibaan waliin tokkummaa midhaafatte namoota hedduu karaachiiftu loltoota Iraaqiif Sooriyaatuun duul jajjaba jeettiif taankiin godham Ameerikaan akka bokka yaandoo Sooriyaa Firaan keessatti irratti tolchitee miidhamu siif dubbatama. Russia released footage on Wednesday showing airstrikes. Abu Ibrahim al-Shim al-Quresh, Abu Muhammad al-Shimahali, Abdullah Qardash, Tarad Muhammad al-Jarba, Faisal Ahmad al-Zarhani, Abu Ahmad al-Awani, Abu Bakar al-Baghdadi tifam mokhoti warana gamies al-Shim al-Quresh fadabalati khoromye dukhat abdin ciltoti full maskitun hoggana warana dibiyawalu nisira kojabdu jedane. Dhaabati jiddugal qoranno Amerika CIA jalqabji dabre hoogganaan kun marfamoo fi bara jennaan bombi eegoo fi micciire maatii ofii dabalatee nama hedduu galaafatee jedhu eegi sunas dubbiin tun dharaaf dhugaalle taatafaan qabachuu hamurteessiti milishooti fuulgonofaatuun jaalli keen jaalatamaan al-Qureesh fuul rabbiitti malee jajjachuu irra gabaatee jedhaan. The US President Joe Biden has confirmed that the leader of Islamic State has been killed. Hammaleelle dubbi hima dhaabbaticha kadhabda ISIS waggoottan sadi keessa waraan Ameerikaan irratti tolcha jirtuun gaamee waraana gugurdo onneenu billaadhan of al-Qaida caaltii jedhan takka al-Qureeshii fi al-Bagdaadii awwaaluun isii dhaabbatichaaf khufaatii amtu tawakkinoollee sodaatama. Osama Billaadhan bar 1981 yuunivarsiitii Abdu Aziz Tariyaad jirtirra injinariin eebbifamullee waraan biyyiti George Washington Ameerikaan gamta Sooviyeetii irra gootee loltu waraana ta'echi duuluun Ameerika bira fudhatama guddaa argate ture. Eegee duub ofir micciirame Ameerikaa siyaasa dhibi maluun lammiilee nagaa namoota kumsadii walaalilla September 9/11 jedhamtirratti jeesuun innilleen duubirra nyaatamu bulchaan guddaan Ameerikaa duraanii Barack Hussein Obama akkan jechuun addunyaatti hime. Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda. Bulchaan isaanii guddayyaaf jaalatamaan Abu Bakar al-Baghdadi al-Qureesh waraan jalqabduun bar 2019 keessa Ameerikaan rabbanteen saree miseensa loltuu Ameerikaa tokkoon akka jabeegii wal gingilcheen duubboon bofi dhukaasee akkuma nam kanaaf galaafatee jedhu ammallee du'ajaja waraan kana ordofe ISIL kaliif bira filachuusi Aljaziiraan qubqabaa jedhu gosaan Iraaqiif Sooriyaa taate baatu waaquma beekaa jedhan bombii hudduu micciiruun ogummaa isaaniiti qawween nam gatuun immoji warra al-Qureesh of ISIS jirra gara jiraannaa jechuu jirti. Al-Shabaabiin dargaggoota Boko Haram barnoota ammayyaa mormiiti ISIL mootummaa Islaama hundeessinaa jechuu jirti. Imalli milishoota jihaadistoota wamtaateef akkuma itti fufee jira jedhan. This video purports to show ethnic Uyghurs fighting for Islamic State in Iraq. Daawwattoota oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneetu jira. Qophiileen keenya itti fufuu daawwadha.